بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، obboleeyyan islaamaa kanneen addunyaa tanarraa nu daawwachaa jirtan hundi keessanuu, har'a gaazexeessaa nama dhiyeessaa oolu fi namni isan dhiyeessine qabanneeti iddoo teenya keessa naqannee jirra. Abu Muaz waliin jirra. Inshallah zaawiyyaa keessa, zaawiyyatti ziyaaraa dhufe. Nu qofa ziyaaraa itti dhaqaa miti, innis nu ziyaaruu qaba. Akka sigaarra guyyaan guyyaa gammachuuti, guyyaa gammachuu obboleessa keenya Nasraddiin Sheekh Muhammad Aliyyiiti, obboleessa Abu Muaz jechuudha. Obboleessa Abu Muaz ka Abu Muaz irra xiqqaatu guyyaa arraa fuudhee. Nikaarree funtan namoonni hedduun live ilaalaa turtan san, nikaa obboleessa keenya Abu Muazi. Akka sigaa Abu Muaz wajjin takkaa lama jenna jenne. Akkuma mata duree irra barreessetti, fuudhaa fi heeruma islaamaa jetti. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam, akkuma reefu tana sheekni keenya Sheekh Bashiir hadiisa isaan qarawa turan sani, من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج جان، من لم يستطع فعليه بالصيام جاني. Akkasii isinirraa namni danda'e haa fuudhuu, fuudhi kuni ijaaf dawaa, qalbiif dawaa, ija namaa tana qaqqaba, shahwaa tana namarraa qaqqabbaneessaa. Namni isinirraa immoo fuudhan dandahin haa soomanuu, idda haraam biraa keessa sasseenu jaani. Tanaaf gaa nikaa obboleessa keenya Nasraddiin Sheekh Aliyyii ilaalchisuudhaan anaa fi Abu Muwaaz afaanii wal fuudhaa, waa'ee fuudhaa fi heeruma islaamaa kunoo biyya Ameerikaa, biyya waan kufrii keessa jira jettanii nu yaaddan keessatti, nikaan bareedan, ijoolleen miizeen isin arkitan san irra hedduun namoota shan keessaa yoo xiqqaate namni sadii fi afur huffaaza quraanaati. Ijoolleen tun ijoollee madarasaati, ijoollee maskiidaati, darasaa maskiidaati wal fuudhe. Aruuza sunnaa islaamaa fakkaatu bareedaa gaggeeffame. Abu Muwaaz, gaamee waan dubbattu odeessi gaa'u. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Hordoftoota TV ibsaa dhugaa, inshallah TV dhugaa haa godhu, ummata dhugaatillee Rabbi subhanahu wa ta'ala nu haa godhu. Amiin. Wallahi waan bareeddudha. Alaa kulli haal, namni ilma namaa waan galatoonfanne Rabbillee hin galatoonfatu. Isinilleen mabruuk obboleessa kiyyaan jechuuf, atillee live dabarsuuf, masjida keessatti hawaasa tajaajilu wajjin galatoomin siin jaa. Maashaallah, guyyaa gammachuuti gaa, guyyaan gaddaatis numa jiraam isa saniif. Inshallah fuunis raawuu gartee sunna ambiyaati. فمن رغب عن سنتي فليس مني jaam rasuli. Namni karaa kiyyarraa godhe Gore. Karaan hundinuu cufamee jira jedhani beektaa. Karaan namni jala deeman hin jiru rasuula alayhi salaatu wasalaam malee. Karaan rasuula banaadha. Inshallah sanuu waan inni nutti ajaje, waan inni irraa dhorke irraa dhorgamnee jala deemuun dirqama ta'a. Kuni gartee sunnaa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Gartee nabiyyoota hundaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadha manaa garii hedduu godheef, ilmaan kenneef. Akkanatti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala badhaase. Nutillee لم تقولون ما لا تفعلون waan hin jenne fuunee jira nuti. Inshallah isinis akka fuutan hawwitan, karaa sunnaa irratti akka fuutan isinirraa hawwin. Obboleeyyan kiyya dubartoonnis karaa sunnaa irratti akka heeruman isaanirraa hawwina. Guyyaa gammachuuti. Anagaa kana caalaa obboleessa kiyyaa gammadee, anis gammadeefi Maashaallah. warra waliin horee bulu du'aa iree fusa Rabbi haqee buluuf jenna gaa. Ee wallaahi, namni beektaa qabrii obboleessaa harke ta'e ifiitis harke jedhanii. Fedhuga. Akkasumatti qabrii qofaa miti boo, namni fuudha obboleessaatis harke, fuudha ifiitis harke. Alhamdulillah, gaati Rabbi isaan hunda dura alaa si galche. Aamin. Dhiyoo tana osuma Sheekh Hamiifaa hojii haasofnutti, Abu Mu'aaz dargaggoota Minnesota keessa nama jalqaba fuudha. Kunoo Abu Mu'aaz amma ilmoo shanaffaa dhalatteefi jirti, maashaallah. Akkanatti Abu Mu'aaz, mee Ameerikaa tana isiitu nurra ture, warra biyyaa warra lafaa taatanii jirtanii. Nuti gaa xiqqoo ganaa immoo warra Goda walumaa keessa jira bara. Nuti waan biyya tana haasa'uun nurraan bareedduuti. Qabrii Mee seennaan irra jira. hedduu, irra hedduu wanti dargaggoota keenya ka biyya tanaa fuudhu sodaachisaa maali? Takka gartee yaani maalii ta fuudha sodaachisu yoo jennee ilaalle, biitu tun namni wal keessa laaqamee jira. Gartee free mix wal keessa, gartee dubartiidhaan bakka hojii dubartii hojii dalayda, bakka iskuulaa dubartii hojii deemta, bakka hundattuu tana gartee biyya teenya namni walitti dhufuun gartee yaani ni jabaata. Gartee biyya teenya ammaas haadhaa fi abbaatu gartee si ilaalee intala si jaalatee si fida. Biyya tana gartee alaa kulli namni gartee irraa ce'e fuudharraa gartee Ni sodaata. Akka malee sodaata. Ani san na dhibdee. Gartee nama sodaatu gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa haa laaffisuufi. Akkasi wallah. Gartee eega sunnaadha jeetuma namni akkana taa'u miti. Yaani yoo gartee ati gartee sanuu fitinaa jawwaala wanni telefoona kanaa mushkilaa waa meeqa as keessaa qaba gartee. Sah. Namni maaliif jennaan waan silaa gartee karaa qunnamtii saalaa itti bahu gartee asumarra galtee jirti waan hundi. Osoo nama biraa hin gahin. Osoo hin gahin maal itti godha gartee ni dubbisa ni haaseessa waan fedhe jaanii komni fixate gartee yaani Fuudhu baatus waan fuudhu silaa asbaaba abbaan manaa gartee inni kas si geessu takkaa zina si geessu hunda jawwaala kanaatu deema mana keessa jira. Fixate jechuu alatti waan Fixate silaa namni mana keessa akkas. barbaachisan hunda. Dubartiinis heerumuu hin barbaaddu, dhiirrinis fuudhuu hin barbaadu. I don't know why. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa laaffisu hunda keenyaafuu insha Allah ta'ala. Saniif obboleeyyan kiyya fuudha yeroo jedhan gartee fuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee Rabbii fi Rasuulii alayhi salaatu wasalaam Qur'aana keessatti dubbatan gartee sila abbaa keenya Aadamiif Hawwa godhuu baate horteen as hin geessu. Maaliif Rasuulli alayhi salaatu wasalaam jechuun fuudhaa nuun jee gartee bakka biraa shabaaba dubbate akkuma shayini reefu jee bakka biraatitti gartee Rasuulli alayhi isiniiniin dhaadadhaa Oromoon bar population waliin dhaadachuu jirti. Akkasee. Gartee Oromoon bar Isin miliyoona miliyoona hanqana shantamii. Minisootaa keessa hanqana Gara jireetti jira. Rasuulinis ummata ambiyoota hundarra bolu tanaan hin dhaadadha. Tazawwajul waluudal gartee ta akkaan hortu ta akkaan deettu san fuudhaa jee gartee saniif insha Allahu ta'ala haadhaaf haadha laalaniiti wanta fuudhan jaan gartee yeroo garii Intala fuudhan jaan. Intala fuudhan jaanii saniif gartee amantii filannee obboleeyyan kiyya fuudha kanarratti yoo dammeyne gartee lubbuu teenya dura tiisina, hawaasa keenya tiisina, community teenya tiisina, ummata islaamaati nabiyyillee sallallahu alaihi wasallam boru itti gammada itti nuun dhaadata gartee fadhinnaa tee tanallee sirraa qaqqabbaneessiti yoo gaa akkuma tiree jettee osoo hin dadhabe namni fuudha dadhabu taate Soomana itti gataa. Soomana Ramadaan soomana sunnaa ka fuudhaa san itti fufuu qaba gaa. Miskiin walaa Rabbi rahmata haa godhuufi. Opshina sani lafa jiraafi. Ani waan na gammachiise takka atillee biyya sanillee dheeyte biyya Masriiti amma. Alhamdulillah biyya san anaa keessa jiraachaa ture keessaa hin dhufe. Namni gizee takka takka gizeen ashoofu waan inni isaanitti qalladu faasa warri Masrii sani. Ani waan achi deemu jirtu hedduun jaaladhe. Tole. Isniin aruuzaa jira, salaasaa aruuzaa jira, Salaasa, arbaa arbaa. aruuzaa torbaan guutuu. Usbuu torbaan kan hunda yaa. Guutee guyyaa torbaan guyyaa torba qabaami guyyaa torbanu Sa. aruuza tokkollee hin se'in. Sa. Guyyatti afur shan jaha jira. Wanti akkanaa kun bakka doola islaamaa bakka hunda keessatti heddummaachuu qabdi. Warri wal fuudhu kun gaa uummata biyya Masrii qubatu san osoo hin taane baqataa keenya ka alaa dhufe. Sa. Kanaatu firraa namni kun akkaan ta'u akka malee hin taatu fuudha kanaa fi fuudhaa fi iddoo namni irraa ol hin jiru jee itti seenee Sa. baqataan idda zinaa godhu. Idda haraam biraa keessa seenu namni karaa nagayaatiin walitti dhufee sunnaan sii galte moo siin galle sheekkan jidduu bahanii Sa. Aruuzni illee xiqqollee haanuma fofokkatu hanga wayyaa sanirra wanti guddoon immoo zinaan dhabamu Sa. Namni jaarsaa fi jaartitti beekamee sii galtee wal fuudhee girlfriend fi boyfriendiin faranjii ta nama dhaalu jirtu tun nurraa kuttee Sa. Ilmi namaa kun akka ammas shanyummaan nuti lakkoowwannu tun nu jidduun hafne bari yoo karaa zinaatii walitti dhufe shanyummaan tun nun argamtu Jette wallaahi. Ilmoo diqaalaa jedhaniin alatti yoo waan fuudhaa heerumaan alatti dhalte namni lakkaawwatu hin jirtu. Haati nuti hin gammaddu ilmoo tun tiyyaa jettee mul'istu. Abbaanis akkana lafa lafatti yoo ala dhale ilmoo tun tiyyaa jee mataa itti waliin qabatu. Ilmoon tanuma dhuftee akkasitti sheekan ta'anii sunnaa rasuulaatiin khutbaa gaggeessanii Hangaatu san. Eeywa abbaarraa harka qeebaltee akka reefuun tana Nasraddiin Akkas. Khadiir Sayid harka fuudhee irraa Sirraa qeebale fuudhee sanitti ilaan kan qabrii akkasii seenu. fuudhe ilaa qabriitti waan akkasiisanii bareeda. Nutillee wanti dargaggoota keenya gorsinu gaa dargaggoonni keenya fuudhan sodaatinaa fuudha kana keessa waan gaggaarii jira. Inni fuudhee beekaa. Ee bar ibiddi abbacha gubee Beekaa. Yaani gartee waan takka waan halaal hin fuute namaarra na arka na dhageemti diqaala na dhalti maarree jechuun kana hunda ifirraa hin sodaatu. Sodaatu. Zaman ammaa kanaas gartee fuudhuu qofa osoo hin ta'in faashina ta'e ariite ari'ee maarree goote Ata kutan. tana goote tanaa miti Rabbiin subhaana wa ta'ala namarraa gartee barbaachisu duutee manguddoon maal jetti jaan dur yoo namni tokko wal fuudhu gartee duutii addaa isin haa baaftudha. Duutii bar nama feete addaa baafti jaalallee feete gartee. Abbaa feete. Abbaa feete addaa baasti haadha teetii fi abbaa kee ilmoo tee jaarsaa jaartii. Sa. Sanii addaa nama haa baaftu gartee eega namni takka waliin fuudhe waliin jiraachuu hanqa addunyaa kanarra jiraatu sanii namarraa eegama ammoo dargaggeessa keenya bakka jiru baqattummaa keessa jiraattu Rabbiin si duroomsa. Yoo dhabaallee taate yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Yakunu gartee fuqaraa fuqaraa yughnihimullahu yughnihimullahu min min fadli fadlihi. fuusisaa yaa bar gargaara gartee Rabbiin isa duroomsaa hin beeku bakka itti duroomsa. Namni Fuudhummaan kunuu miskiinummaa irraa sababaa dheessaa bara. Namni tujjaarummaa ittiin seenu ittiin barbaadu Akkasi. Rabbiin ballama Rabbiin seenee ballama malee. seenee wa'ada seenee bar aayuma kana gartee yughnihimullahu min fadli isa anaa duroomsaa anaa tujjaara isa godha qabeenya Isiin takka yoo gartee siif isin karaa halaaliin walitti dhufu maaltu isirraa barbaachisa? Bakka mana galtu qabaannaan, waan nyaachiftu qabaannaan, ati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee iimaanni keetillee bara achi yeroo san guutamaa bara. Akkasi wallaahi. Jaabiriin gaafa gartee Jaabir gartee radiyallahu anhu gaafa fuudhee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gartee kabiraa iimaana itti barbaadu jechuun iimaanni kee al'aana qad gartee amma guutame jeen. Nisfa al-iimaani. Nisfa al-iimaani gartee cinaa iimaanaa sii guutti. Cinaa iimaanaa amma sii guutame cinaa hafte keessatti Rabbii kee Akkas Rabbi sodaadhu. Sodaadhu waan qasuma keessatti Waan Rabbiin ajaa'iba. irra nama gargaara. Saniif obboleen laaftu seena namni gartee yaani maal jedhan beektaa raayyaa abbaa macaatitu illeensa oguu qaban sololee biyyatti baadiyyatti yoo beekan waan hillima tolchaniifiti firii keessa kaanii haadeetti hidhanii Firii sun qaban. keessa. Ee, yeroo inni dhufe illimni san irratti jiga firii liqimsu haanni afaanuma keessa jira. Illeensi bira ilmaan maal jedhan isa sololiyaan bira alaa dhufeeti akkana laalee jaan bine gogorrii fi sololiyaa san akkana laalee way firii akkatti irra deemu qananii akka godhee jaan jaan gartee. Waan inni bakka waan inni inni keessa qaban jiru hin beeku akkas. Gartee saniif gartee yaani warri alaa asii achi nama laalee du'aa godhu qofa godhuu miti gartee dubartiin guutuu addunyaa kanarrattis dubartii hedduu jaan jannata keessatti illee isuma hedduu azaaba keessatti illee isuma hedduu yoo azaaba ta dubbatan tana maal jedhan rasuul Bakka hundattuu. Inni ra'iitu kun akthara min ahli naar jedhani bara. Dubartiin gartee isin arraba guddattan nama arrabsitan jaarsa keessanitti gartee yaani kafartan Sababa baatan. Saniif jen saniif dubartiin guutuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fuudhaan hundee obboleeyyan kee imaanni keenya akkasitti hiifama haa fuunuu haa heerumtuu dubartiillee waliin jenna Rabbiin nama duroomsa gartee qabeenya walii qabduuf kan eenyuuf walii qabde bar kabarnoota baratu ka qabeenya walii qabu haadha tee maatii tee lubbuurraa gargaartee abbaa manaa bareeda barbaadde. Abshir abshir. Jazakallah. Akkasii obboleeyyan kiyya warri dhibbee as keessa jiru yoo dhibba kanarraa eenyu fuudhee jenne hanqa cinaa jiru san dhibbaa fi jahaan boodaa san yoo taate malee Haan hundi anaa fi ati gara kaan yoo dabalte silaa fuudhu wallahu baatanii a'lam. Silaa fuudhu baatanii hundi dhufan amma warra wallahi. Fuudhiinitu mi'aa fuudhaaf heeruma dhageeffannaa Akkas jiru wal ammas guuruu. Takka wanni dhaamtu warra takka bultii silaa'u namni addaa deemuu jira. Rasuula gartee alayhi salaatu salaam gartee yaani dubartii gallakkisuu jira mushkilaan jiruu tana keessa numa jirti bara gartee qaama kee qaama akka feetu qaama kee tiraan argattu, warri takka bultiin baddees takka adeemta hin heerumuu barbaadu bara. Amma booda akkasuma akka carraan isii dhumattee akka seetu. Akkasi jazakallah bagaa waan bareedu ni yaadachiiste. Obboleeyyan keenya egaa nu hundi jiruu tana keessatti waan adda addaa keessa dabarra. Jiruun addunyaa tuni yoom lak yoom alayka jedhanii guyyaan tokko keeti guyyaan tokko kabiraati. Tanaaf wanti guddoon ja'an bakka tanatti abbaa bultiitti seenee bultii Rabbiin hin tolchinii fi takkaan jaarsi itti jallatee intala teenya obboleettii teenya ta'e islaamaa ta jaarsi itti jallatee cinqii sababaa jaarsaatitti cinqii adda addaa keessa jiraattee sababaa jaarsa duraati irratti heerumallee sodaattee waanuma heerumaatillee jibbitee aruuzallee gurraan dhagayuu jibbite. Akkasuma obboleessa keenya sababa intala fuudhee kheyrii irraa dhabee rabshaa walii godhanii sababa adda addaatiin addaa ba'anii dhalaan islaamaa ta Rabbiin uume tun hundi dhaluma akkasii itti fakkaattu. Dhalaa jira Obboleessi siin keenya jaa. Dhiiraa akkasii jira itti taanis bara. Dhiiraa jira. Subhaanallah. Namni miilaan deemu kun hundi ta dhalaatis akkuma gurbaa sanis ta'e. Akkas. Ka dhiiraatis akkuma intala sanis ta'a. Dubbiin akkanaa miti yaa obboleeyyan keenya. Yoo ani jiruu addunyaa tana waan inni itti amanu wanti barbaadde yoo taate ilmi nama arkaana iimaanaa jeen itti amanuun qadaa fi qadar Dhuga. Duutis dhufuun Waan lafa siifatan. Kuftee cabuun Akka shakki. Qadaadha tun hundi waanuma Rabbiin Wabil dabarse qadari malee khayri wa khayrii wa sharri sharri minallahi ta'ala khayriin walitti dhufu sharriin immoo addaa bahuu san Rabbiin fadhu malee ammas addan baatu. Bara waan jibbamtuun ta shayxaaninuu gartee addaa diigu guddoon hojiin guddoonu usra jechuun bultii jaarsaa jaartii takka addaa baasu Addaa diigu, dalagaan dalagaan taayitilii guddoon inni gartee Ka gammadu shayxaanni badhaasa guddaa ittiin akkas argatu. Itti argatu jaarsaa jaartii yoonaaf jaartiin tiyya adda baane Rabbiin godhi takkite sana kan itti gammadu innis amma dalaydee joomsa Rabbiin namarraa haa qabu. Nuti gaa wanti obboleeyyan keenya dhaammannu yaa obboleessa kiyya ka jaartiin itti jallattee jaartiin adda bahee sababaa jaartiin addaa bahuutitti dhalaa hunda dheeyse wallaahi dhalaan hundi takka jaartii teetiitii miti. Ta isii gadiitii jira ta isii oliitii jira. Sagaltuu haadha duuba ciisaan dhageenya ganda keenyatti biyya Akkasi kana jedhanii guutuu, mammaakana. akkas, Sagalee haadha duuba ciisaa takka jallattu. Ta biraa Rabbii guutee jira lafa tana. Guutuu. Riskii Rabbiin sii kaa hin beektu ati deemi riskii Rabbii tana Barbaadu. Funaannadhu. Rabbi sii haa sirreessu du'aamuu Ammoo du'aamuu yeroo qabdi. fuudhaa jennu kana namni akkanumatti taa'ee asirraa namatti hin dhuftu beeku. Akkas deemuu Deemtee qabda. barbaaduu qabda. Sababa godhuu qabda. Barbaaddadhaan jee bardiinaa ta'e fadhi barbaaddadhu Fadhi laalladhu barbizaati diinii diin. taribatee daal. Dhiiraanis dubartiis akkasuma diinaa barbaaddachuu qabda. Yookaan gartee yookaan diinaa hin barbaaddanne taate, kan Rabbi hin sodaanne, kan hin salaanne, mujrima, kan farshoo taate, namni akka Sheekh Amiin Ibroo joo Rabbi irraa jaalatu, namni ulee Muusaa dide Ulee Fir'aunaa Fir'aunaa. baadhataa jee jaaniiti. Rabbi isin haa tiisu. Mana namatti hin dhuftu. Jaartii mana namatti hin dhuftu. Mana Haraam keessa mana si dhufa ammoo haraam si haraam si barbaadu. barbaada. Halaal si hin barbaadu. Akka Deemtee barbaadu osoo qaba. hin laffaane harkatta haraam. Tanaaf wanti halaaltuun xiqqoo ulfina qabdi. Rabbi subhaanahu wa ta'ala haala adda addaa keessa dabarsu malee namatti hin fidu. Akkasuma obboleeyyan keenya ka dubraa, ka jaarsi itti jallatee, cinqatee, hiraaree, jaarsa araada irraa dadhabee, jaarsa badii adda addaati irraa dadhabee, iimaana ifii tiffachuuf jecha jaarsaan adda ba'e, dhiirtii Rabbiin uume ta biraa hundi akka ta jaarsa teetiiti miti. Dhiira amalaan, akhlaaqaan, ibaadaan jaarsa kee caaltu Rabbiin kum takka miiliyoona meeqa uumee jira. Ka isaa gadi immoo, ka darajuma isa irra itti isa arkite sanii gadi immoo sanis hisaaban qabu. Tanaaf hanga dandeesse Rabbiitu nama waffaqa. Rabbii carraa nu haa tolchu jaaniituma. Amiin. Rabbi kana kadhachaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama nagayaa nutti haa qabu. Anis nama nagayaatitti na haa qabu. Yaa Rabbi, namni wal cinaa gad taa'ee aarallee waliin buufatee wal sabbarsiifatee, sii galte moo siin galle, akkasi jiruu tana tabba waliin ba'an kabsatanii asii achi jiruu wasaasaadha, namuu kara karaa qabuu feesistii jedha. Akkasi bar. Akkasi. Waan takka asirratti irra hedduun maal jedhan seete, maal warra fuudhee fuuni maal godhee jedhan, yaa abbaa san fitti hin taphatin. Maal maal godhee? Ka fuudhee fuudhamee jiru jira jedha. Garaagarummaa beeyna beeyna samaa samaa wal wal ardii jira. Takka gartee inni Rabbi yoo achirraa isa milkii godhe, oomisha waan kanarraa oomishatu, ilmoon hin dhalee jeemu kun sadaqatul jaariyaa akkaawuntii Rabbi isaa taati. Akkasi wal Gartee deebi gamiraatiin shawaan inni gad naqu kana gartee sadaqaadhaan itti godhata. وفي بضع أحدكم صدقة, رسول الله صلى الله عليه وسلم جابر أنكم gartee qunnamtii saalaa hojii gootu, gartee silaa zinaa goote. Akkasumatti dilii nama jira miti. Akkamitti nu hisaabamti jedhanii gaafannaan, silaa waan tana شوف haraami ajaa'iba Rasuul baaste alayhi salaatu Rabbi wasalaam. sitti katabuu jennaan, akkasumatti akkuma haraam si katabutti halaali si katabaa waan tana. شوف. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Waanuma hunda keessa kanaati akkasitti fidda. Maal namaa goote yoo gartee tokkoon keessan alatti shayxaanni waswaasee gartee dubartii takka gartee isa laalche, haadha manaatiin naa jira, haadha manaati ol deebi'aati rahaa waan gootan san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nisaa'ukum harsun lakum jee, manatti ol deebi'a, Rabbiin rahaa qananii godhaa jee. Rasuulli maal jaalata addunyaarra kanarra? Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam حببت علي من دنياكم يا الله. النساء والعطر jee. Allahu akbar. Addunyaa teessan tanarraa wanti akkaan na biratti jaalatamtu jee dubartoota gizee jedhu haadhowwan mana kiyyaatii fi Subhaanallah. shittoo faffacaafatu sanii jee. Haxira. Laal, wanti dura annisaa jee eegale bara shittoorallee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi Dubartii wasallam dura ta'e, dubartii number dura one. aansee bara. Addunyaarraa jee bara. Addunyaa حببت علي من دنياكم jee bara. Subhaanallah. Wanti akkaan addunyaa teessan tanarraa na bira jaalatamtu jee haadha mana kiyyaatii fi shittoodha jee. Laa Rabbi ilaaha nutis warra illallah haadha mana isaatii fi Rasulullah. shittoo dibachuu jaalatu nu Allahu akbar. Rasuulli sadaqa وما ينطق عن الهوى akkana jee. Waan inni gartee addunyaan qananii meeshaan injoo itti taphatan, itti qananian, bakki itti bashannan, bakki raaxaa itti godhan addunyaa gartee yaani Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gartee yaani الدنيا متاع jee. وخير وخير متاع متاعها امرأة صالحة jee. Haadha manaa Addunyaan tun qananiidha. Qananiidha. Qananiin addunyaa tun immoo, laal, addunyaa tana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam fuudheeti fakkii qananii godhe. Qananiin addunyaa tanaa too maali jee Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam? Warra Ameerikaa jiruuf moolaaf Ameerikaan jenneen, warra Suudii jiruun albeekii fi si biraa Laa, bakkee hin dhaqee jenneen. Namni itti taphatu. Hadiiqa Kaan adda addaa. Hadiiqa adda addaatii fi istiraahaa maarree Sinimaa. Maarree sinimaa waan akkana akkanaa tanan jenne. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam امرأة صالحة jee. Allahu Dubartii gaarii, haadha manaa gaariidha qananiin addunyaa tanaa. Wanti irra fiinxi qananii addunyaa tanaa imaana Rabbii onnee keessaa qabaachuu, imaana Rabbii ka waan hundarraa si duroomsee ati Rabbii kee irratti hirkattee teessuu fi alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fudhadhu, fudhadhu. Bayi. Sani gartee deebi asumarratti inshallah. Hadiisuma reefu nuti mee Rasuulli alayhi salaam waan isa bira jaalatamu, nuti maaltu nu bira jaalatamaa haa laallu. Naaf ati har'a maal filadhu, waa filadhu jaan, doolaaraa fi diinaaraa fi dirhamaa fi walaa eesh qarshii fi tana filanne jechuu. Gartee yaani Rasuulli gartee kana filatee jechuu. Gartee namni jaartii qananiitu gartee bareedduu waan akkasii imaana qabdu gartee akkanaa kanneef jiruu gartee maasha Allah bareedu tana waliin jiraatan hin rakkatan. Qabeenya irratti, maallaqa irra yoo wal fuute, guyyaa maallaqni dhume bara bahi jechuma bara. Wallaahi. Dalaga qabdii fuute, guyyaa dalaga fuudha isin tana keessa ayata Rabbii kana beeyta, waaqi'aan jala deemte, takka takkatti yoo jala deemte irratti harkita. Irra hedduu namaa ani ifirratti as deebisee haasa'uu xiqqoo malee. Gaafa single jirtu irratti osoo jaartiin qabne irra Gaafa Rabbi irra subhaanahu wa ta'aala in yakuunuu fuqaraa'a yughnihimullah jee bara. Kun wa'adaan Rabbi ni diigamti. Rabbiin waadaa sii seenee ati namni islaamaa si galta moo siin galle ka Rabbi sodaatu waadaa namaa seentee yoo munaafiqa taate malee Hin waadaan deebi'u diidu. akkas. Akkamitti Rabbiin aalama Yaa akkas kan uumee nu argamsiise. Amma Waadaa waan nu seene takka waan hin takka irratti. Fuudhii akkana. Bakka tanatti in yakuunuu fuqaraa'a yughnihimullah, yoo osoon fuudhin duratti jarri kun miskiina turan, Allah. gaafa walis seenan anaatu Wallahi. isaan duroomsaa fadlii tiyyarraa, arjummaa kiyyarraa, kannaa tiyyarraa isaaniif kannaa jedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qananii adda adda narra dhangalaase. Okay. Min haythu laa tadri. Bal Rabbiin subhaanahu wa Akkasuma ta'ala wayarzuquhu. Yoo duraan Akkas. qabeenya ati qabdu kun walitti Oh, siin qaban sa. seen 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 irraa fudhate abshir, yoo duraan qabeenya ati qabdu kun walitti siin qabamne, gaafa haadha manaati wajjin ati waliin mana jirtu, Wallahi baraka. Wallaahi Rabbi qabeenya qalbiin qofa walitti siin qabama. Ilmi namaa kuni ka haadha manaa qabuu fi haadha manaa hin qabne yoo adda laalte, namni qalbii irra qabu xiqqoo haadha manaa qabu sana. Seena seena waan feete. Okay. Abshir. Hasan. So sanii obboleeyyan kiyya, gartee waan akka gartee fuudhaa gartee qananii rahaa qabdu addunyaa tanarra hin jirtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma ustaad Ibsaan jedhetti gartee Rabbiin gartee waman asdaqu min Allaahi qiila waman asdaqu min Allaahi hadiisa, gartee eenyu ka Rabbirra dhugaa dubbatu, namni Rabbirra dhugaa dubbatu abadan hin jiru, takka hin himamne. Gartee yaani Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ballama nuu seena, inna Allaha laa yukhlifu al-mi'aad, ballama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abadan hin diigu. Gartee Qur'aana jaalatamaa kana gartee Jibriil Amiin, nabiyyii dachis dachii tanarratti amiinul ardi, gartee Jibriil gartee amiinun fi samaa, gartee warra samii keessa amanamurratti buusee erge. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ballama hin diigu. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilmoo siikannee Rabbiin achirraa razaqa kan riskii namaa takkaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin barreessine. Ilmoo faa sodaachuudhaaf gartee ilmi namaa gartee fuudha kana sodaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala garaa haadha teenyaa keessa as osoo jirru heydii haadhateeti nyaachaa achi keessa nyaata gartee ka addatti ati bittuuf hin jirre, nafaqaa eenyu baatii 9 achi keessa godheef Rabbi nahnu subhaanahu wa ta'ala. Narzuqukum wa iyyaahum. Iyyaahum. Isinuma addunyaarra jiru kanaaf isinuma kanaahu ati kasiilaa maaliin sodaatu kana. Nafaqaa maaliin nyaachisaa jee sodaatu kanaahu atuma kanaahu nu si razaqaa nu si nyaachisu jira. Waan ganaa dhuftu hin yaadini. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam, Rabbi subhaanahu wa ta'aala gizee ilmoon takka baatii 3 bultii 140 garaa keessatti geesse, bultii dhibba Malaayikaa tokkoo fi itti erga. 20 ji'a 4 Ruuyaa malaayikaa itti erga. Ruuyaa afuuf itti hafu Dhiira waa moo afuri jira dubartii jaa itti dhiira godha. moo dubartii achi godha. Bakka achitti riskii riskii sii kataba, guyyaa kam deemte Ajala. Addunyaa kanarraa Bakka itti lubbuun takkalleen hanga luqmaa ayishii ta Rabbiin addunyaa Laatamu hin tanarra duutu. Kaayee fuututti hin duutu jechuudha. Abadan. Tanaaf ilmoo tee taganaa ati fuudhee yoon fuudhe haadha Irra manaatii sodaatu. Wajjiin rahaa godhuun hin oolamtu, yoon hin rahaa godhe wayii garatti hafa, waan garaa haftu tana niin nyaachisa, Saayidalii akkamittiin keniina godha farmaasii. keessinen kana hunda ka yaadu jechuu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala atuma ka cinqatu kanaa nu si razaqu jira. Bakka nuti israa si razaqu jiru hin beeytuu jinjaa bar sani moo sani miti. Ilmoon tuni osoo ganaa guyyaa dura ruuhiin itti afuufamtu sani rizqiin sii katabamteef sumuuni takka kiisha keetiin fuutu ilmoon tun. Abadan. Rabbumaa kiisha kee keessa katabeef. Ilmoon san dhufuu baattus karaa biraatiin Rabbi subhaanahu wa ta'aala funyoo qurqursumarraa baasa. Feetu dubartii wajjin bashannanuun baasta. Feetu bakka Rabbiin hin feene dhaabbachuun baasta. Waan ati qorqoddu kana Rabbi subhaanahu wa ta'aala waan silaa halaal irra qorqoddu kana karaa haraamiinillee Rabbi sumarraa baasa. Yoo Rabbi isin sattaree Rabbi nu haa sattaru. Sanii Rabbi nu haa tiisu, obboleeyyan keenya, insha Allahu ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qunnamtii saalaa haraam gartee karaa itti godhe ni jira. Gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee yaani dubartii takka irraa si dhorkeeti waliin hin dabalamin haraami siin jee bar, yoo jidduu teessan nikaan jiraate halaali jedha. Dhumatti halaal sanuu gaa namni kana halaal kan halaal namaa godhuu jira, obboleeyyan kiyya, inshallah. Gartee mahariin jiraachuu qaba jidduu namaatti, namni gartee yaani yookaan zinaarra lakkaawamti ifirraa eeguu, gartee yaani namni gartee zinaadhaan addunyaa tana gartee waan fokkottu hidhii gurguddoo keessaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nullee haa tiisu, isinillee haa tiisu, Rabbi isinii haa laaffisu hafuun irra jabaatee. Gartee namni mootummaan tokko nama dirqee gartee hajjii fi fuudharra nama dirqee gartee fuudha namaan jiru hin jiru. Gartee zamana kana laaffatee namni gartee waliin taa'ee waliin qamee waliin bashannane haraamii fi halaal hafee jiru, obboleeyyan kiyya, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tiise malee. Sagantaan teenya gaa fuudhaa fi heerumaa, dubartiinis gartee fuudha nama jajjabeessuu hin qabdu gartee osuma barbaaddu. Abbaanis akkasumatti. Hin taane kunis hin taane kunis hin taane osoo jettu. Ati durasa agartee Faaximaadha moo Aliyyi, ati Faaximaatu Aliyyi barbaada moo Aliyyiitu Faaximaa barbaada? Nuti ummata taanes beeku qabda. Atis nama diinaa tokko barbaaddadhu, kasalaatu waan irraa mul'atu, ka amantii calaqqisu argannaan gartee ni kaa godhadhu, yookaan fitinaa namatti dhufa. Obboleeyyan kee umriitu nama deemti misa. Umriin ni deemti. Bakka takka hin teessu. Humni har'a qabnu tun Bara. akka deemuun laafachaa deemti. Shakkii. Bakka guyyaan deemuu ni dadhabaa deemna malee jabaachaa hin deemu. Qabri karaa. Kanaaf nuti wanti haawwanii fi abbootiitti illee dhaamu, dardaraa fi shamarran qofatti miti. Abbootiinis dargaggootaa fi shamarraniif rahmata godha. Garaa ittiin jabaatina. Intalti ta'e akkuma ati abbaanii abbaaniin jaabar. Dhuga. Intalti ta'e akkuma ati haadha mana keetii wajjin qananii ufeetutti isinis heerumtee abbaa mana siitii wajjin qananii ufeeti. Kanaaf abbaan ilmoo tana business takkaanuu kaampaanii godhachuu dhiisee si galte, ilmoon teetuun kaampaanii miti. Naggadaa miti. Akkas riskiitii miti ilmoon teetuun. Akkas. Rabbi waan sii kenneef qaba. Firraa Ilmoo gaggeessa. tee tana ati fuutee bara wajjin hin jiraattu. Dhaltee hanga feete mana keessatti ol qabaa ooltu, ilmoon tun jaartuma nama tokko Namaati. taati booda. Akkam jaambar. Akkasi. Oromoon jimaas dhiirumarraa eeganii dhiiraan eegan. Eeganii jira. Akkasi. Dubartiis dhiirumarraa eeganii dhiiraan eeganii, lamaan jarri kun lamaan Akkasumatti positive harree negative. waraabessarraa eeganii Akkas waraabessa waraabessumaatu waraabessaa eegan. Sa wallaahi. Saniif Maaksii Oromoo kun akkas. bareeda. Kanaaf nuti abbootii teenyaan hanga feetan silattuu abbaan ilmoo ifii khayrumaan fadhaa fi khayrumaan fadhuu fi garuu khayriin takka takkaas bira kuchiisee namni خير الأمور أوسطها جا رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Irra gaariin amrii hundaatu jiddu jireessatti jira, waan hisaabaa hin bahin, waan gadiis kuttee iskeeliin sii hin dhawamin jechuu. Tanaaf intala teetis nama karaa deemu hundatti hin kannin, nama dhufeef kana hundaas mataa itti jabaatee hin didin. Bakka jirturraa xiqqoo gabbuyi, yoo jala jiraatte illee xiqqoo ol ka'i, walakkaa tana kottu. إن مع العسر يسرا jenne. Rabbi سبحانه وتعالى diin islaamaa kuni yusri. Rasuulli Rabbi صلى الله diin yoo walirra laaffisaa jira. Tanaaf haadhaa fi abbaan dubreef jalaa qabu. Akkasuma abbaa tokko tokko jira ka dhiiruma kana heeruma dhoorku. Fuudha dhoorku. Gana. Abbaan akkasiitis gurbaa duraayis walal jechuu qaba. Ilmoon tuni akkaan taatu akka malee hin taatu, yoo ati halaal kana dhorkite deemtee gaagisee fadhinnaan mataan bee ilmoo mana keessee hin eeggattu. Isiinis Waa uummata namni kun ni ta'a. Nagada biraa keessa Sheekh seenti. Hasan tokko jaara biraa mataa godhuufi yaa darasa sa akkanumatti fuutee hin fuune nama jedha, atoo hin fuune, hin fuune, hin fuune, hin fuune, ni nyaatta, ni dhuyda, maal godhu jirta ati? Malaayikaadhaa siin jedha. Ilmi namaa kun gartee fincaanii fi boolii guddoo gartee qofaa miti, gartee shawaa fitinaa fitinaa ilma namaa kana keessatti زين للناس حب الشهوات. Rabbi nama kun namni kun fayyaan qabdanii isa isin jaa gartee saniif shawaa kana tiifachuun dirqama ta'a. Obboleeyyan kiyya, haa fuunuu isin hin jennaa, fuunii gartee waan gartee baaba hedduu baaba zawaajaa hunda yoo qaraan silaa hundumatu Silattuun fetu bu'aa fi kaan hin akkas. qabaanne keessa deddeemneetuma akkana waan ni Jazakallah. jechuun jira malee dubartiinis yoo kan jaalattuuf jiraate, namni waan ni jaalata, walis ni laallata, karaa qabdi haadha abbaa keetiif fidi. Maali seete immoo yoo ijoolleen isii takka intala takka jaalatte natti hin fiddu, ana kana irra lola nagarsi gartee haraam malee bil akkana gootee ati maarree gartee tumtaam sitti hin fidu, waluma duubaan zinuma oofa inni. Akkasumatti Hanga gaafa Rabbiin itti laaffisee bareedee gaawwanni ijoollee oofaa irra kaayan waliin jechuudha. Akkas ijoolleen biyya tanaa faranjiin gartee girlfriendiin deemat irra laaltee fi hojii waan neetti gartee kanuma karaa haramsan. Gartee nuti ammoo akka shari'aatitti ilaalaa fi amantiin hojii ilaalaa fi yoo fidatee haadhaa fi abbaan si bira jiraatee hojii ilaalatee, maal jaalatta, mucaa nyaata akkam jaalatta, uffata akkam jaalatta, quraana isa beekta, taa'ee wajjin haasaa qaba haadha abbaan si yoo jiraate. Bartana Wajjin haasawu. Waan takka inni irraa finna sirraa hin fuudhaa wayi. Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم akki jedhu: إذا جاءكم إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Rasuulli Rabbi masfartii biraa faamiliif lafan keenya. Yoo namni Choice. إذا جاءكم, yoo namni yoo isinitti dhufe, من ترضون دينه وخلقه, namni amantii isaatii fi naamusa isaa, akhlaaqa isaa jaalattan, فزوجوه je, fuusiisaa hanga suma laal. Yoo namni إذا جاءكم من عنده مليون فزوجوه hin jenne. إذا جاءكم من أولا عنده diina jee. عائلة كبيرة فزوجوه hin jenne rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Intalatee yoo namni faamilii guddoo qabu dhufe fuusis hin jenne. Intalatee yoo namni maallaqa guddaa qabu dhufe itti kan hin jenne. Akkasuma akkasii miti. Intalatee yoo namni Ameerikaa jiru qofa dhufe itti kan hin jenne. Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم akki jee: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Masfartii lamaan tana lafa kaa'e, lamaan tana bira waan biraa kuttee barbaannaan Afaan siif fasaada yaa guddaa. Waylak. Amma biyya teenyatti akkana jechuu eegale. Aboo gurbaan imaana ni qabaa wii, laal laal. شوف harkaa fi jidduu Digrii itti walirratti. aansa ammas. Digrii itti aansa. Waan dila kana Inna lakkoo. al-insaana bil khayri shadiid. Akkasi. Aboo gurbaan imaana ni qabaa siin jaawar harkaan akkana jecha. Wallahi imaana ni Gaafa qaba, jalaan ni wal salaataa. dubbisiisan. Gurbaan kun wallahi subiis maskiida dhaqee salaataa. Gana. Ijoollees quraana irra babahaa fi aboo nuti imaanni si gaafanne kanaa miti. Kanaa miti, Gurbaa adeeroo, siin galu siin afaan galtu dubbiin. Afaan warra magaalaa gurbaan imaana ni qaba tu siin galtu. So uummanni kun maal haasa'a? Namni haa Meeshaa rabbi laalaa sodaatu jedhan. imaana kanatti hin beeku gisee akkana jaan beektaa nama waa Jirtu. lakkaa'uu bareetu akkana jaha. ما عندكم ينفد dhumatti bartu. وما عند الله Akhiraa باق. qabrii si wajjin dhaqu. Akkas. Siraaxa si wajjin dhaqu. Imaanni kee, amantiin tee, janna immaa waan jannaa wa immaa naara qalama si nayxutti si jalaa hin naftuu, obboleeyyan kee. Dubartiin amantii qabdus ta ati jaalattu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee mana kee siitii siti, yoo ati mana hin jiraanne siitii siti, qabeenya kee siitii siti, ilmaan kee siitii siti, oomisha ulamaa yoo oomishti. Dubartiin haadha teenya, abbootii teenya ni jaalanna, ni kabajna. Yoo isin gaa suturaa ifirraa fuute san zaayiruma walitti himuudha, obboleeyyan kiyya sanii, insha Allah. Akkasii. Abu Muwaazis gammachuu obboleessa isaatiif qabannee hangana hin tursiisan jenne. Isaa dubbii naa babbanee namni mi'eessee egaa waan kana silattuu gaa kitaabu shaasha kitaaba sheekottiin isa haasaa gufeetu warri dhageeffatu kunis itti mirqaanu tanaaf nuun kute. Akkasii Abu Muwaaz keenya baga dhuftee nu ziyaarte. Ta biraa asirratti Akkasi. boru insha Allahu ta'ala, obboleeyyan kiyya, sagantaa bareeddu bareeddu bareeddu. Kana egaa Abu kanatti himte. Sagantaa bareeddu, sagantaa lamaa jira yoo Rabbi achiin nu qabe, insha Insha Allah. Allah ya Rabbi. Takka gartee mawtu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, du'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Musiibaa guddoo uummata Musiibaa islaamaatiin uummata buute. islaamaa irratti buute. Gartee akkamitti du'e rasuulli, eessa du'e, yoom dhalate, eessa du'e, gartee jireenya isaa mana eenyuti du'e, eenyu biratti du'e, eessatti waan akkamitti waan akkamitti dhiqan, akkamitti kafanan, gartee musiibaa guddoo uummata islaamaa aalama islaamaa irratti buute bara hijiraa bara 1011 keessa san waliin ilaalla. San boodaas insha Allahu ta'ala nama ija hin qabne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii tana laaffisee fi inni tajaajilaa jiru takka isin arkin bi'iznillaahi mawlaa san waliin goona. Masha Allah, wallahi. Tan biraatis insha Allahu ta'ala sagantaan biraatis warra gartee fuudhuun gartee haraama ilaa qiyaam isaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurra godhe, hurrimat alaykum ummahaatukum, Rabbiin lakkaa'e cufa waliin lokkoon irra hedduu namni hin beeku gartee fuudha gartee namni garuma beeka malee warra gama dhiigaatiin Rabbiin haraam godhe, warra Rabbiin subhaanahu wa ta'ala temporary gartee fuudhuu hin dandeenye ka eegas booda fuudhuu dandeessu jira gartee. Intala takka hanqani haa qabduun fuutu, takka obboleettii jaarsa keetii hanqa jaarsirraa duufaan fuutu, gartee waan akkanaa kan jiru kanaas nama waa hedduu takka waliin baranna sagantaa tana insha Allahu ta'ala. Kota kota. Facebook irra taatus, TV Islaamaa irra taatus, yoo Rabbi jee TV Islaamaa ta'u maal jedhan. TV Islaamaatis gaa insha Allah. Lafa kanarraa akka nu hojii deemu jira duraan. Akkana laal Eessa nu deemu hojii deemu jira. Amma anaa fi Abu Muwaazis asuma nu dhiise isin asuma du'aa naa godhaayee nu guddisuuf, diin islaamaa kana mul'isuuf, diin islaamaa kana Feesbuukaa fi Yuutuubii irraa fuudhee Achirraa gad dhufe yeroo diinaa keenya akkasi duraanuu. Achi dhufe. Namni asitti hin dhumne yeroo. Akkana laal bakka isaa bakka qulqulluu sanitti deebisuuf diin kana nurra nuti warra intarneeta ful gizee hunda qabu kana 4G humaata akka hin dhumne kayyoo dhumees feeceenetti guutannu kana asirraa fuudheeti ganda rakkoon jirtu Isin ganda dadhabnee, isin intarneetni busy-dha. akkasi ganda Ol intarneetni nu mul'atu baasa, akkas anaatu isinirraa dhaqqabsiisa, warra as hin jirre anaa achi dhaqqabsiisa jechaa Nooveembar jira. 2 waan hunda fixate. Amma kun warra saatalaayitii illee qabeenya illee qabdiillee kafalanii fi saatalaayitiin tamiis wal dubbatanii sagantaa akkamiitii dabraa amma irra wal dubbachuu jirra. Nooveembar guyyaa 2 TV'n Islaamaa guyyaa hawaasni kun irra walitti dhufe amata lammaffaa isaa kabajaati. Guyyaa san TV Islaamaa batanii saatalaayitii gaxxuina guyyaa tokko 15n duraatiif beeksisa adda addaa irra deema. Daawwachuu Achi qofa booda miti gaa. eegaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wajaahiduu bi amwaalikum wa anfusikum fi sabiilillah. Jedha. Akkana. Qabeenya keessaniin karaa Rabbii keessatti duulaa. Lubbuu teessaniin illee bara. Lubbuu teessaniin illee. Waan biraa dhabnee Kana dhabnu. dura dabarse Rabbiin Akkasii bara. wallaahi. Bi amwaalikum. Amwaalikum anfusikum. Kana jaalannanii Akkasii beekaa miti. Rabbiin innal insaan yuhibbul khayra la shadiid. Dooraraa fi gurraacha waan green kana green green stock hin jaanii. Saa wallaahi. Sanii fi fitna horiin kuni ol dabarfadha. Rabbi subhaanahu wa maa indakum yanfadu wa maa inda Allaahi baaq. Rabbiin subhaanahu sadaqatul jaariyaa ta'a. Gartee dabarfadha, yoo akkam dadhabdan share daawwachaa dhaqqabsiisa, akkuma rasuulli alayhi salaatu wassalaam hajjatul wadaa keessatti warri as hin jirre narraa dhaqqabsiisaa jee, isinis dhaamsa kana dhaqqabsiisa, dabarsaa. Qobuma kanaan addunyaa tana bahaa fi kaabaa fi kibboo waliin gahaa. TV Islaama hawaasa addunyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Hawaasni dilluu kun TV xiqqaa tokko qabaachuun waan jaalatamu miti. Sagantaa biraatiin ibsaa wajji walitti deebina. Insha Allah. Ibsaas Rabbi si haa ibsu, fi duniyaa wal akhiraa qabrii tee si haa ibsu. Jazakumullah. Siraata dukkanaa sanillee Rabbi subhaanahu wa ta'ala si haa ibsu. Amiin. Waan akka akkaan malee dukkanaa jedhan siraata Amiin. obboleeyyan. Wallahi. Namaatu akka shorxaa ulaatimu jira. Akkas insha Allah ta'ala asumarratti gabaabsinaa guyyaa obboleessa kiyyaati gaa'e. Tanuma keessa gammachuus dabarfanne. Waalaikum salaam. Hayyee. Tana dhufee dhufnee warra waliin gammadu nu haa godhu boodeera. Akka sigaa du'aayii goonaa fi du'aayii goonee dhaammannee adda baana. Dargargeessa keenya kan fuudhin ta teessu, ta deessu, ta amatatti ilmoo lafa keessu, Yaa ta Allah. Qur'aana jalaa qabdee gubboo waliin geessu, ta abbaa manaa bira teessee mallaa irratti dhunguu mallaa keessu, ta nyaata fuutee afaan isaa keessu, Akkas. ta ilmoo fuutee amatatti lafa isaa keessu, Allahu ta Akbar. akkasii san Rabbi haa kennuufi. Aamin aamin. Akkasitti dubartii ta'e kan isaan hin daarsine, Aamin. kan isaan biratti ta biraa hin faarsine, Aamin ka jaa. siree irraa isaan hin qaarsine, Allahu Akbar. ka ija ta biraatti gubbatti Hin isaan hin achitti hin qaarsine, ta akkasii san Rabbi haa kennuufi. Aamin. Waliin isaan haa barbaadu. الطيبات للطيبين الطيبون للطيبات jette. والخبيثين jee. Warra gaggaarii Rabbi waliin haa barbaadu. Aamin. Ummata habduu keessa jirullee Rabbi khayritti nu haa deebisu. Akka sigaa du'aayii tana Rabbi isinii haa qeebalu. Obboleessa kiyya Abu Muwaazis, jazakallah, umrii si haa dheeressu. Nutis dhufnee si ziyaarra, atis nu ziyaaruu keetiif galatoomi. Gammachuu Nasraddiin keenyaa kana Rabbi walitti nu haa dhaabu. Obboleeyyan kee haa dardarri sheekaa hedduudha. Akkas. Warra hafan hundaa'uu fuusisee Dirqama. Rabbi atii fi Yoo kun abbaa wallahu keetii min fi fadli. warra keessan hunda obboleeyyan kee akkanatti haa gammachiisu. Aamin. Galatoom, جزاكم الله خيرا. هذا وبالله التوفيق. Nagaa fi rahmanni jiru. رب العالمين. Nabi Muhammad maatii fi ahli isaa kan addaan hin cinne ilaa guyyaa qiyaamaa irratti haa jiraatu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. آمين، السلام عليكم.